Viidiyoo kana waan ajaa'ibaan isin barsiisa waan ta'eef like, share godhaa, subscribe godhaa warri haaraa taatan na wajjin itti fufaa isiniin jechuu barbaada. Har'a viidiyoo ajaa'ibaa waan hin beekne tarii hin beekne ta'uu danda'a. Eenyumti keessanuu har'a isin barsiisa. Itoophiyaa keessatti yoo mala bartan yoo akkaataatti jiraatanii bakka xiinxaltanii malee jiraachuu hin dandeessanii jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhuma daawwadhaa. Maaliif akka ta'e maal akka barumsa qabu baradhaa. Laayikii godhamu nama biraatiifis adarbuuti. Laayik godhaatii darbaa. Yaadaaf gaafii qabdan immoo naa barreessaa. Ashama hordoftoota ko nagaa isinirraa fadhee miti. Nagaa keessanii ani nagaa kooti. Galata Waaqayyoo. Hunduma dursaa nagaa Waaqayyootu caala. Waaqayyoonni yeroo kanaaf daqiiqaa kana nu kenne haa ulfaatu isiniin jechuu barbaada. Egaa maal barbaadeen meeshaan isinitti agarsiisu kana meeshaa aannan itti fidanidha. Kuni hunduu kan aannan itti fidnudha jechuudha. Biyya keenyatti safaratti gurgurama waan ta'eef kuni qodaa aannaniiti. Sadan isaatu garuu naannoo dhiyootti daqiiqaa 5 yookiin 3 waan ta'uun haala yoo fagaattanii fiddan kanatti fiduun isinitti hin tolu. Tokko gannama yoo isin harkaa jallate. Lama dhiirri baachuu hin danda'u. Amma immoo aannan kan fidnu nuti ganamaa fi galgala waan ta'eef fayyisaan ganama osoo hin deemin fidee deemaa ganama waan ta'eef galgala immoo yeroo hojiidhaa dhufu fidee dhufa waan ta'eef qodaa kana baachuun irraa isin bareedu itti isin tolu. Feestaal tan baadhaa hojii gadi jalaa jigaa yeroo hunda feestaal irra raafachuu ittiin tolu. Kanaaf maal yaade seetanii bishaan aayilaandii mana yeroo hunduma bishaan aayilaandii illee dhugnu gaafa badee fi gaafa keessummaan dhufu waan akkasii nama gaafa tajaajiltoota waamnudha kan nuti bishaan binnu. Aayilaandoota kana holkaa'ee maalan xiinxalee dhiqee qoraasee isatti fiffida jechuudha fayyisaan aannan. Akkuma argitanii ejersas qaba qadiidaa qaba viidiyoo dura isinitti agarsiiseera. Ejersi garuu afaan aayilaandiin seen waan ta'eef qadiidaadhaan qoraasa jechuudha. Qadiidaan mukti tokkoon xinna shululu jettu wanti amma ejersa addisila isinitti agarsiisee hin geenye birrii 20 yookiin 30. Innaan isiniin jedhu qoraasuma argitaniitu miti kuffisaa gugurdaa innaa gurguran. Tokkittiin shii jechuudha. Tokkoon shii birrii 30 yookiin 20 qadiidaan inni jedhan. So ani yeroo hundaa garuu jaarkaaniin qoraafadha. Fi bishaan aayilaandotan bishaan keessaa dhugne gurguddaa kana firiijiin kaatalji akka ta'u bishaan qorraa faana waliin maknee dhugna yeroo baay'ee ni bishaan qorraan dhuga. Amma maaliin isinitti himuu barbaade aayilaandotan qoraasaa jiru kana dura ala ba'ee tan saamunaadhaan taa'ee xiddatti godhee dhiqee dhugaa dubbachuu fi viidiyoo natti hin tolle yeroo sana saamin na rakkisee narraa deemuu dide bishaan balleessa waan ta'eef aayilaandota kana walitti qabeen dhiqee jechuudha. Kanuma manaati. Juusii dhuman itti dhuguu inni gugurdaanii manatti jechuun mirindaan itti dhuguu bishaan itti dhugnu waan ta'eef afaan isaa keessa isaa muluu saamunaan dhiqeeni maalan godha nan qoraasa jechuudha. Amma fayyisaan fudhatee dhugaa dubbachuu fi zim jedhe akka eenyutti feestaaliin barruu keessatti baatee dhufannaa dhufu isan dhibu baachuun jechuudha. Garuu qodaan iddisila isinitti agarsiise baachuuf immoo itti mijatu. Kanaaf ganama lachuu fuudhee geeffatee achi keewwateeti tokkotti fuudhee fidaa tokko immoo achuma kaayee galgalattiin fidee dhufa. Argitanii qodaa qoraafamee fi qoraafamne kana ejersaan guute sun immoo ganaa qoraafama akka kanatti akkatti nurbaa'u aannan keessaa fuutan. Dhugaa dubbachuuf nama qoraasuun argine aayilaandii. Yeroo baay'ee mana aannanii aayilaandiidhaan kaatu namoonni baay'een aannan irraa faguudhaan manurraa daqiiqaa 10 20 kanaan jira. Aannan hundi immoo bareedduu miti. Kanaaf aayilaandiin hin xiraa aannan kan isaan itti fidan. Anamma kana si'a tokko qofan immoo amma torbee 15 hin ta'ame ture torbee 2 yoo taa'e nan gata isaan kana. Haaraa immoo bishaaniin itti fayyadamu bishaan suuqii binnu hin jira waan ta'eef isan ol kaa'ammoo. Isan immoo walitti qabeen akka kanatti dhiqaa jechuudha. Kanan deebisu aannan ergatti nam'ee hin xiraa aayilaandiin. Kana nan gata nan gubaa gisee hundumaa gibbiitti jechuudha. Nan gata isa kana.
dhiquufis sitti tolu lammata eenyu aannan itti name. Garuu bishaan haaraa keessaa dhugdan saddatti gootanii dhiqxanii itti fiddu jechuudha. Haala kanaan hunda isaa qoraaseen feestaalitti ol kaa'aa jechuudha. Isa gurguddaa immoo ofii kootiifan qoraasee bishaan itti naqeen firiijii kaa'a. Namoonni baay'een gisee baay'ee hollaadha. Bishaan isaa taljii nu ergii. Isaa dhugaa waaqa. Bishaan qorraa nu ergi firiijii keessaa jedhu maaliif waliin makatanii dhugu. Dhugaa dubbachuuf of jajuuf otoo hin taane yaa manni hundi firiijiin qabu yeroo kanatti akka ulfaataa ta'e ni beektu. Darbee darbeeti. Annaa ani haayilaandoota kana ofii kootii kan juusii itti dhugee kan bishaanii haayilaandii leetira 2 leetira 1 firiijiin naqa isa taljii iddoo taljii godhu jechuudha. Achi kaasen haala kanaan egaa qoraasaa jira jechuudha. Akkuma argitan immoo qoraasuma kun yeroo haaree hin guuta keessisaa daalacha. Akka ittiin urgaa'u dhugaa waaqayyo yeroo saaqxanii aannan itti naxxanii keessaa fuutanii wayinii aannan haati elmattu duratti qorobee yookiin maal qabee jedhan tokko jechuudha dhugaa dubbachuuf. Har'a viidiyoo isinitti agarsiisuuf miti. Ani durumas akkanumatti fayyadama. Yeruma namni na bira hojjetus akkanumatti dhiqxi jechuudha na gargaartuun illee kan na gargaartu. Ani immoo durumaanuu si'uma guyyaa tokko walitti qaba. Jookii, aayilaandoota, jaarikaanii walitti qabeeni qoraasee bishaan itti wawwaraaba jechuudha. Amma torbee achii keessa taa'a. Jaarikaanii amma torbeetti keessa taa'a. Jookiin guyyaadhumaan keessaa dhuma. Aayilaandii immoo firiijii taa'a waan ta'eef yeroo achi fuutanii dhugdan ni urgaa. Bakka dhugaa waaqa siin dannaqa namni innaa dhugu. Qoraasuma akka durii. Hara qoraasuma jedhu dhugaa Kiristoos innaan suuqee hojjedhu tokko. Isa kan ishiitiin dhugaa qoraasuma qabanyu ishii jedhanii dhufanii fudhatu. Maaliif aayilaandootatti waraabeen achi kaawwadha ture innaa sanas jechuudha. Ookii achum taa'een qoraasas achittis yeroon suuqii taa'u jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaadeenii mana keessanitti gaarummaa mana keessanii ofumaa teessanii yoo xiinxalta waan isin dhibu hin jiru. Namni tokko aayilaandii dhiqee qoraasee itti dhuguu dhiisii jooki dhumsaatu gisee inni itti dhiqu nama beeka Itoophiyaa keessa hin jira waan ta'eef. Dhugaa dubbachuuf bakka hin siqiqa namni waan isaan beeku jireenya isaati. Amma itti jirtutti waan gaarii yoo jiraatte immoo wayyaa of jajuuf miti amma miidiyaa irratti kan hin dubbadhu garuu yeroo jiraattan jiraadhaa bakka humni keessan haa bahu jiraadhaa. Aramni maa lafa nuuf attaksiisu uuba lafa buute otoo gaaf sana bulee wanti isaan irraa hidhatu jira lakki garuu jiraachuu barbaadu bakka. Qaxaree birrii qabaa itti fayyadama bakka guyyachi maa guyyaan darbaadha. Kaleessi har'a miti har'a boruu miti waan ta'eef. Kanaaf maal jechuun barbaade ani amma kan bishaanis baay'een qoraasaa jira. Amma dhumaatti na wajjin ta'an argitu. Isa kanas egaa urgaa gadi raaboree immoo raaboree dhuguman kasala qabsiisee ijoollee haayilaandii ulaa oolaaree isarra walitti qabeensiya tokko dhiqee qoraasee achi kaa'aa jechuudha. Isinii galee? Kanaaf haala kanaan fayyadamaadha daa'imaa warri taatanii mucaa ishiin xiqqoon hin jammarree saamidha. Saamin immoo muuqee halkan hirriba keessan dhugu bakka harmaa silaa isaatii kana harmaan deebiftanii raffiftu. Nuti immoo xuuxxoo afaan keenya deebisnee raffifna. Saamu'eel halkan 2-3 ka'uu danda'a. Yeroo sana aannan dhuga. Galgala sinfinnaaf jechuudha. Guyyaa aannan dhuga. Maaliif waggaa 2 iyyuu hin guunne mucaan kun aannan yoo irraa dhaabbatee sirrii miti qaamni isaa lafeensa hin jabaatuuf. Maashaallah dhugaa waaqarraa jeffatu samoona warra du'aatu jira. Hiriyaansa namni 3 tokko fa'i bakka raamanuma taatee deemti mucaan bukkeedha jechuudha. Dandeessuun turguufuutu wayyoontu akkuma daa'imaatti bukkeetti baatanii deemu. Saamino mataa gangalchee mooraa keessa yaa fira karaa faayisaati kan du'e jedheera. Kan obboleessa faayisaa faana si'a tokko naannoo torbee wayii keessa waliin deenya jechuudha. Kanumti ishiillee jechuudha kan isin garramu. Ishiin surmaa hamma reefu baatte waan ta'eef hoosisaa turte ishiin surmaa. Ani garuu ji'a jaattan dhaabe saami. Maashaallah waan biraan goonee fi aannan tokko sa'aatii isaaf yeroo isaan itti kennu qaba. Amma namoonni tokko maal godhu seetan aannan ijoollee yeroo bitanii ganama wajjafanii burcuqqoo tokkotti kennanii dhugeet dhiisa jechuudha. Galgala jammarsiisu immoo kan biraa. Ani garuu akkasiin godhu.
ganaman dhufaa fi nikeeliin 2 yookiin immoo gimaash liitiriin danfiseetan ganama xuuxxoo tokko guyyaa walakkaa xuuxxoo tokko sa'aatii 12 wayitti xuuxxoo tokkoon kennaaf. Sinii galee galgala immoo 2tti fi'oo dhufe nan danfisa 4tti dhugee rafaa halkan keessaa sa'aatii 7tti 8tti isaa ka'uun dhugaa 11tti isaa ka'uun dhugaa waan hafee bakka. Si'uma 3 burcuqqoo xuuxxoodhuma xinnashuu tokko 3 baatii waan ta'eef herreega keessa jira. Maaliif si'a tokko yoo nu baase iyyaadda aannan qabu jedhee bu'a booda kanaaf akka kanatti fayyadamuudha. Namoonni tokko immoo daa'ima ganama kenneef annas udda ganama adda jedhanii amma saa 9 fa'i teessisu dhugaa nan dandeessu birbirna godha dhugaa akka nama herreegu akkas na godhan jechuudha. Akkuma ani kun onnaa deessamme daa'ima ganaa kichuu sa'aatii 2 hoosistu jedhama. Hamma Saamu'eeliif illee dhugaa waaqayyo sa'aatii ganama 3tti ollaadheef 5tti illaan fidaa jedheen dafi waan ta'e achi immoo 7tti irriba keessaan kaasayyuu rabbii yoo rafe yoom isaan nyaanne sa'aatii 7-8 dabarsi gubate yoo ni cuggaaraan isaan jira achi immoo 11 akkasitti allaadhaaf dhugaa waaqa ofirraa keerlasii miti. So daa'imni sirraa kiftu gangalatee ka'ee nama bakka dargaggeessuma wayittan ilaalaa jechuudha nama yaada isaa baay'een qabu. Isinii galee bakka narra nyaata isaa siraataan goonafiin ba'aan narra goottototumu yoo hafe maa rakkoon qabu jechuudha. Egaa akkuma argitan kunoo xumuree jira 15 tokko hin ta'a kan Saamu'eel inni xixinnaan magariisa keessa jiru feestaalitti annaqammasa lafan kaa'u jedhee masabsafoota keessa naqee qulqullinni mataa keessanii fi isa immoo leetira tokko gaafa anaafis fiduu barbaade gaafa tokko immoo anaafis hin fida ganamuma leetira tokkoon fida waan ta'eef kunoo isaan kun leetira tokko warra aannan ittiin fidu. Anis nan dhuga yeroo baay'ee xiqqoo viitaamin D ayiteen kanatti fakkaate jilbis na dhukkuba ijoollee dhugaa dubbachuu fi akkam barana isiniin jedhe mataan illee bubuqqaa waan ta'eef mataan illee sababa hoosisanii jedhame yaa viitaamin D dha. Ganama mucaan teessisa garuu maali akka ta'e hin beeku aduu keessaa jilbi koo iddoon jilbi miila tokko gar tokko na dhukkuba yaa sababuma viitaamin D ti jedhu. So isa leetira tokko gaafa tokko ni fida jechuudha birrii 100 leetirri tokko. Ni fida anis nan dhuga ganama jechuudha gaafa tokko galgala sinuma fida gaafa fide isa kana ammoo firiijii keessan kaa'an isiniin jedheera dhugaa waaqa dubbachuu fi dhufanii hollaadha gaafa waan ta'eef maaloo shaannuu hergii warri jedhanii jiru galata waaqayyoo namni isinitti fayyadamu jechuun nama gargaaru kuni guddaa ta'e akkasii. Kun quraasii amma feestaalitti naqeen achi keessaa fudhatee deemaa jechuudha. Har'aa boree lolla'ee gaaf kaan hin qoraasu gaaf kaan hin xiraa gaaf kaan immoo waan ta'e itti kennuurra isa tokko quraasee inni fudhatee deemu fudhatee fiduu bichaadha. So xumuree raawwadheen isiniin jedhaa daraa keessan laayik sheer godhaa kun qadiidaan ilaa kanumarra maddee wayii jirti birrii 20 yookiin 30 qoraasuun kun ammoo qoraasuma kanaa kan geessu jechuudha. Kanaan isiniin jedha qodaan aannanii hin dhabamee miti kan hin isiniin jedhe laayikii godhaa yaadaaf gaafii qabdan na barreessaa waan dhugattaniif galatoomaa isiniin jedha yaada qabdan immoo na barreessaa haadha daa'imaas ta'uu hojii ofirraa hir'isu dhugaa dubbachuuf dabalaa baqaddaas nan jedhu waan ta'eef dirqama amma daa'ima lachuu raffifadheen dhufe qoraasu otoo saamin jiraate nan qoraasisu. Anyways raffifadhee waan ta'eef kunoo amma feeqaan yoo jiraaten taa'u dhugaa dubbachuuf baqam namuun biyya hambaa jiru beektu akkasuman ta'a waan isaan beeku mana kana keessatti inshaallah jireenya keessan keessatti akka nama taatan baay'ee dasiisin jedha osoo hojii dhabdaniiyyuu kan isin dabbaru laayikii keessan hin raaffatinaa baay baay.